Manni kee waan afattu hin qabne, maxaragaa wayi dhabdaa silaa? Maxaragaa fuudhi firraa gaxxaragi. Bishaanin sagaraa tee firraa dhiqi. Saalaa tee firraa xaragi. Libaanata qarshii lamaa qarshii shanii wayi dhabdaa? Bukuura kee kasala kee bitadhu. Achitti bukuura kee irraa buufadhu. Huccuu tee ta dhiqamte san fuudhii fi gad kaayi. Qalbii takkatti mana kee keessa gad taa'i. Shaa'ii gurraattii dhaabbadhu barraa gad naqadhu. Gammadi! Kolfi! Taphadhu! Maalitti akka gammadde beektaa? Fayyaa. Fayyaan farda ijoollee. Wallaahi tuni dubbuma keeta dhugaati. Feetu fudhadhu, feetu dhiisi. Ani fi akkasi, ani fi akkasi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbiif galanni haa ga'u. Gariin kophaan jiraa, maatiiniin gargar bahee, haadha abbaa kiyyaaniin gargar bahee, jaarsa kiyyaaniin gargar bahee, jaartii tiyyaaniin gargar bahee, ilmaan kiyyaaniin gargar bahee, kophaa akkamittiin iida dabarsaa warri jettaniifin gorsa qaba ammaas. Warri akkasiitis dhageyaa. Ayii ah. Akkasii namni maatii wajjin gargar baay'ee iida tana kophaa dabarsuudhaaf yaaddan maatii teessan Rabbiin umrii isinii haa dhedheeressu. Rabbi fayyaa isaanittis tahee isinittis fayyaa haa ta'u. Namni jiru Yoo iiddi tun isin dabarte iidi arafaa wajji iiddan. Yoo ta arafaa tun isin dabarte amata dhufu wajji iiddan. Yoo amanni dhufu kutu sanilleen si dabare amata akkasii wajji iiddan. Amma ishee maatii teessan ta isin yaada qabdanii fi arra humnooytanii kophaa jirtan tun umrii isinii dheereysee Rabbiin bakka takkatti guyyaa tokko wajji soomanuun keessan wajji iiduun keessan hin hafu. Rabbiin isin hundaa'uu umrii isin dhedheereysee Bakka takkatti Rabbiin isin haa soomansiisu. Rabbiin isin haa ijisiisu. Ilmaan keessaniin ka gargar baatan, haadha teessaniin ka gargar baatan, abbaa keessaniin ka gargar baatan, obboleeyyan keessaniin ka gargar baatanii gargar jirtan bakka takkatti isin deebisee maatii teessan guutuu akka gaafa dura hojii dhalattanitti bakka takkatti hojii soomanuu keessan aboo Rabbiin isinii haa godhu. Wallaahi Rabbiin isinii haa godhu. Namni jiru yeroo hunda hojii iida. Nama akka kiyyaa kana fa'aa jira. Nama akka kiyyaa kana fa'aa jira. Ka obboleeyyan nama sagalii wajji dhalatee. An kana hunda waanin dubbadhuuf yeroo hundaa akka qaraatii fudhattaniifi akka nama jiruuf wal hin yaadneefi isin. Si galtee ma? An dubartii jabduudha, an dubartii cimtuudhaan, an nama Rabbi beeku, an nama Rabbitti amane. Wallaahi namni gartee akka kiyya dhalaan akka kiyyaa dhalaan akka kiyyaa addunyaa tanarra ni takkatti akka harree adiiti. Wallaahi nama ayzosh nu ifumaaf ifiin ayzosh boochee maal fidda? Hiraartee maal fidda? Jala deemta malee isaan bakka dhaqan dhayxa malee ifiin ja'an gizeen kophaa taa'u maal fidda Muniira? Kutanii mi khalaas ee jala dhaquu feetaa aboo dhiisi yaa akhii atis itti dhayxaa ammoo du'a hin sodaatin waan kheyrii dalagadhu malee du'a hin sodaatin ati yeruma hundaa'u du'a hin sodaatin kheyrii dalagadhu bas. Duuti sodaattee dhiistee sirraa abaddan hin ooltu. Du'a sodaachurra kheyrii dalagachuutu irra caala. Maaliif bakka san waan dhayxuuf jecha ati ganamaan itti beeytee lubbuu tee dhuga dhugaa itti himtee lubbuu tee tanatti ahaa sodaadhus sodaachuu baadhus duuti du'a narraan ooltu ammi she'ii arra yoo feete haa dhuftu waan amma duraa kheyrii dalagadheetiin jira jettee lubbuu tee tanarraa waan xiqqoo takka ka akkaawontii keessa amma maallaqa akkaawontii keessaa yoo qabaattan hangam takka gammaddan hedduu gammaddan akkasuma akkaawontii khaaliqaa biraa waan xiqqoo takka yoo qabaatte duutis hin sodaachistu. Sheekkotii miti sheekii shariifuu silaa waanni inni ibaadaan ilaa amma duraa inni godhe salaataa fi soomanni sadaqaan inni kannate silaa qeebalamtee beekee Rabbiin himee fi namuu akka gad u'u fedha. Addunyaa tanarra rakkachuurra akka du'ee qaxxitaa jannata seenu fedha. Ilmi namaa ka du'a sodaatuuf hujii isaa sodaata. Dhiroo anin tun hamtuun dalagee, dhiroo anin kun narraa qeebalamtee hujiin tiyya tun, dhiroo Rabbiin hizaaba warra azaabaa keessatti badii xiqqoo takkaan na darbee jira moo? Dhiroo warra jannataa keessa na darbee jira moo? Shakkii ifirraa qaba ilmi namaa. Namuu du'a hin fedhu mee ilaali. Sheekhii miti shariif abbaan fedhe du'a hin fedhu. Maaliif du'a jibba beeytanii? Hujii isaa tana akka irraa qeebalamtee fi akka irraa qeebalamuu adda hin beeku. Kheyrii feete dalagi ati. Si galtee moo? Tanaafuu ati waan godhuu qabdu. Akkaawantii Rabbi biraatiin akka akkaawantii Rabbii kee biraa irraa akka waa abdattu xiqqisho waa abdattu laali. Yoo dhabdee dhabdee waan jannata si geessu dhabdellee waan azaabarraa walaba si baasu dhabuu hin qabdu. Afaan kiyya isinii gala jeetii jaadan. Dhabdee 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 Rabbi biraa waan jannata si naqu yoo dhabdellee. Waan ibidda azaabarraa walaba si godhu dhabuun qabdu. San maali beektaa? Sha'adaa qabaachuudha. Ilmi namaa sha'adaa qabaattee, Rabbi sodaattee, haqa namaa nyaachuu baattee, nama hamachuu baattee, zinaa baay'isuu baannaan, tun shakkii laali fi shakkii. Ibiddi azaabaa akkasitti hin akkasi akka tun xiinxala kiyya. Dhiifama naa godha warri hadiisa beektan. Si galtee moo? Dhiifama kiyya, dhiifama naa godha. Akkasi. Namni maatiin gargar baatanii, maatii teessanii Rabbi walitti isin haa fiduu. Haadha abbaa keessanii Rabbi walitti isin haa fiduu. Warri akka kiyyatti maatii hunda awwaaltanii kophaa jirtan, maatii teessaniif Rabbi rahmata isiniif haa godhu. Warreen addunyaa tanarraa fira abdattan, fira keessan Rabbi umrii isin yaada dheeressu. Rabbii ni danda'a, guyyaa bareedaa, guyyaa gaarii walitti isin haa fiduu. An du'aayin isinii godhaa. Ay, yaa waliira. Oduma Rabbi na gallakkisee bara, wallahi. Oduu Rabbi na gallakkisee yaa lammii diinarra ilaalin haame. Akkasii. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Rabbiif galanni haa ga'u. Akkasii. Akkasii wallahi, Rabbi nu haa qajeelchu hunduma keenyaa'u, Rabbi nu haa qajeelchu. Bakka jirtanitti hundara wallahi Rabbiin nagee isinitti haa ta'u. Warreen jallattanii jirtanii soomana kana gartee akka malee hin ta'u isin dabre, soomanni kun isin dabrellee qadaafirraa kafalaa. Warri soomanni kun isin dabrellee qadaafirraa kafalaa. Sooma ilmi namaa ni kalataa, ilmi namaa hundinuu ni kalata, ilma namaati. Soomanni arra kote kun tarii nutti deebi'u, Allahu alam. Soomana akkanaa eeguun keenya, Allahu alam, Rabbi qofaaf beeka. Soomana arra kote kana warreen gartee qadaa qabdanilleen caffaraa fi daansii muuziqaa akkuma soomanni baheen kanatti akka yaane, wallahi wallahi gammachuu fi dhiichisaa amata 100, amata meeqarra ibaadaa guyyaa tokkoo sii caala. Ibaadaa guyyaa tokkoo sii caala. Gammachuu as amata meeqa gubbaa teessee gammaddurra raahaa guyyaa 2 jannata keessa bultuu si irra caala. Rakkoo qabrii keessaa gammachuu asirraa ta'a amata 50, 60, 70 irra teessurra rakkoo bal'oo jannata keessaa ta sa'aa 2, 3 sii caala. Ammas bal'oo as gubbaa ta'a amata meeqarra rakkoo sa'aa 2 ta qabrii keessaa si irra hamtu. Rakkoo sa'aa 2 ta qabrii keessaa san turra hamtu. Sa'aa 2 namni biyyee si dachaasee si biraa deemee, ati lubbuun si deebitee if beekta. Akkam waan an sitti haasa'u jiru kanatti if beekta. Sheenaa ta'e egaa amma quba if nyaatta. Sheenaa ta'e dhuftee bakka san dhayxee amma quba if nyaatta. Akka akkas taanus walitti himuu jirra, sheekotiin teenya himuu jirti. Akka akkas taanus ni beeyna. Osuma beenu qalbii ilma namaa, qalbii jabeenya obboleessa awwaalee dhufee, dachiittichi dhiitee dhufee waan feene dalayna. Osuma dhiirti faan osoo dhiira awwaaltee, nama awwaaltee beeytu, as deebitee caffarti akka if hin duune hanga guyyaan isaa isarra gahutti. Kan amma isin waswaasisiisuu fi isin irra beekee osoo hin ta'in, isin tun irra beekaa yaani qalbuma teenya tanattuu, qalbiin teenya tuni sheeyxaana. Kara wallahi dhorka, ani fi qalbiitti jangaan danda'uun hin dhorka. Yoo Rabbiin kanaan gaafatu taate, ani muuziqaa dhaggeeffachuun na gaafata. Muuziqaa dhaggeeffachuu fi shiishaan na gaafata. Shiishaa illee ni dhiisa. Shiishaa dhuguu fi Rabbiin guddaa waan natti illee ragaadha. Wallahi nama namadhu, haqa namaa qarshii takka hin fedhu. Riyaala takka haqa namaa hin fedhu. Wallahi haqa namaa qarshiin yoo 100,000 na bira kaayyattee deemte, Rabbiin na ragaadha. Sharafa callarraa duudarraa callarraa hin jirjiru. Qarshii takka haqa namaa hin fedhu. Wallahi alhamdulillah, alhamdulillah, haqa namaa hin fedhu. Nama hamachuun jaaladhu, jette jetteen jaaladhu, sobaan nama jaalachuun beeku, nama jala bixuxul jee fiiguun beeku, dharaan nama jala fiiguun beeku, dhuguma Rabbi san dubbadheetiin dabra. Fedhu haa amanu, fedhu haa dhiisu. Kijiba irratti sin kakadhu, dhuga irratti illee hin kakadhu. Bakka dhugaa dhugaan dhuftee gartee ja'an malee akkanuma naguma lafaa kee wallaahi wabillaahi namni garii nama wallaahi wabillaahi bakkuma argetti wallaahi wabillaahi wallaahi wabillaahi kakuu tana osoo hin beeyne, ma'aanaa kakuu tanaa osoo hin beeyne, akkanuma bakka arkanitti aadaa godhatanii kakachaa yaa'an. Guddoon wallaahi wabillaahi jechuun qaama kiyya kanaa ol lafee tana Rabbiin narraa haa fuudhu jechuudha. Tana gizee gizee jechaa oolte sirraa fuudhu inni oola sirraa fuudha Rabbiin. Bakka deemtanii kakachaa oolu akkanumatti naguma baaxilitti maqaa Rabbiitiin. Akkana wallaahi ani fi gama kiyyaatiin wallaaltuudha. Na waa isinirra beekeetii miti wallaahi aniin akkana jiru jalloodhaan jalloo jalloo Rabbi na haa qajeelchu. Qajeeltuu miti ani. Qajeeltuu ta'eetiin biqilni akkana isiniin jawaati. Qajeeltuu na seetanii mii? Qajeeltuu miti wallaahi. Rabbummaan kiyya na haa qajeelchu. Kaaliinummaan kiyya gartee wallaahi Rabbi na haa qajeelchu. Yoon dhabee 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 salaata sanan buburreessullee hin deessu. Buburreessullee gartee hin deessu. Bas waan hin qaburraa waan biraa takka illee wallaahi nama sadaqaa daruu san kannatullee miti. Xiqqoo xiqqoo harkadhe kana gartee xiqqoo xiqqoo sana kadhadhu. Narraa naftu gaa narraa maatii beelaa ummata biyya teenyaa ni beeytanii. Firaa fi maarree maarree mogga moggaa kana wal gahee hoggaa sadaqaan dura nama fi geessi. Nama fi eega kannatanii fedhan booda nama bira kannanii beekaa. Nama kiyya sana hoggaan akkana waliin gaggeetti kiyyaan wooma kiyyaan na hafa. Qabaadhee akkasitti nama biraati kan hin kannuuf hin qabu. Hanga kiyya alhamdulillah waan inni ilmaan kiyyaan guddisu, hangaan ifi nyaadhu, hanga san waan dhabu, ibaadaa waan dhiisu, waan biraatti waa takka waan hin sadaqallee kannadhee jannata kajeeluuf hin qabu. Tarraa hafte Rabbumaan naa guuta. Tarraa hafte Rabbumaan naa guuta. Du'aa'ii nu godhaadha. Obboleeyyan kiyya ilmaan Oromoodha. Hunduma keenyaa'u Rabbi nu haa qajeelchu. Halaa karra jirra. Wallaahi halaa karra jirra. Mee Rabbi si baqannu. Aamin. Jirkeessaan dabarsaa bari milmaan akkana daddee jirkeessa dabarsa milmaanii. Wallaahi. Akkasittiin dabarsa laal. Gadheen milmaan kiyya waraabbattee as gubbatti booda irratti hin boochi. Mallaa tana keessa akkana gisee godhe milmaan kiyya na keessa yaa siin na keessa gakkuta. Wallaahi niin dabarsa. Sila akka kiyyaatiin amma giseen cufe, gisee kana cufe niin booye, giseen amma isin irraa asiin gabbu'e niin booye. Booyeetiin qixa. Asirratti immoo abadan akkasii rakkoon qabu, rakkoo qabaadheen boorummaa waan beekuu qabdan rakkoon qabu, waa takka fayyaan qaba. Alhamdulillahi rabbil alamin, waa takka nan barbaachisu, waa takka godhii namaa kannaa namaa takka nan barbaachisu. Anaaf beeksa waan madaati akkasii. Wallahi Oromootillee numa hunda keenya Rabbi nu haa qajeelchu akkas jechuu barbaadeeti. Maalirraa hin kaase beektanii? Guyyaa ayaama iidaa kanarraa hin kaase. Ayaama iidaa kana gariin ka qabu immoo hoolaa qalataa, ka lukkuu qabu lukkuu qalataa, ka sangaa qabu sangaa qalataa, ka waa qabu ka Rabbiin bira kaa'e ganda nyaachisaa, ganda nyaachisa. Tokko immoo agabuu bula. Meeqaa beeyna amma ka agabuu bule, ka edaa qoonqoon nyaatin, ka waan iidaa irraa quban qabnee jira, ka waan iiduma kanaa irraa quban qabnee jira, waa takka itti dhuftee baatee, kammoo xayyaara keessatti Washington DC kana keessatti xayyaaraan ilmaan isaa kana bashi godhu jira, ka huccuu 7 fi 8 bitee ijoollee mana kaa'ee jira irra guyyaa irra, ka kophee takkaa miti shaashii takka ijoollee waan bituu hin qabnee jira, ka osoo addee qabeenyi kun akkana bira bashbashii dooraala keessa akkana ciisu bikkatti huccuu kaayatu hin qabne jira, ol ka'ee huccuun hin teenye jira, ka bakka ciisutti haffaatatti hidhan qabeenyi isaa akkana bira guutuudha. Siltema ka waan nyaatee dhugu hin qabne jira, maallaqas waa takka hin qabne jira, qabeenya ka ammoo qabeenya bira guutuudha ka bakkatti nyaatu hin qabne jira. Garaa kaan garaan qabu, kaan maallaqa, ka garaa qabu maallaqa hin qabu, ka maallaqa qabu garaan qabu. Takkaatti yaaddanii beektanii dubbii kanaa tana isin jara keenya itti yaaddanii, isin itti yaaddanii itti yaadne isin ta'i ani itti yaade immoo. Ittiin yaade. Amma warra akka kiyyaa kanaatiitu warra humaa hin qabne kana. Akka kiyyaa kan humaa hin qabne kun gandi garaa hin qabne san deemnee itti guurra kaa nuti. Maali hojiin teenya? Ganda garaa hin qabne san, ganda waa qabu kan garaa hin qabne san, bakka itti nyaatu hin qabne san deemnee itti saqayna nuti. Dirribii goone. Yaa warra garaa qabu. Astagfirullah. Yaa warra garaa qabu. Maali beektanii? Nasiiba warra garaa qabu kanaatu nasiiba qaba. Warri waa qabu osoo hin taane isin warra garaa qabuun nasiiba qaba. Guyyaa akka iidaa kana warri garaa qabu isin yaa ganda maallaqa qabu dhaqaa. Itti guuraa, iskoortaa teessan itti taqashaa. Itti taqashaa. Kaan wali guuree biraa haa taa'u. Bakka itti nyaatu hin qabu kaa. Dhukkuba Rabbi itti fide. Qabeenya bira guuteeti. Dhageessee qabeenya Rabbiin bira guuteeti. Wallahi, qabeenya Rabbi bira guuteeti. Bakka itti nyaatu dhorke.